Mata duree abdii jiraataa jedhu nan sin tajaajilaa. Abdiin baay'een dhufanii darbuu, abdiin jiraataan, abdiin bara baraan jiraatu Waaqayyoon duwwaadha. Kanaaf Ameen. mee waa'ee abdii madda galgala kana. Inni lafarraa kun abdii miti jarana. Ofiiyyuu abdii barbaada waan ta'eef. Abdiin Ameen. abdii ta'ee bara gaafatamu. Ameen. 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 Kanaaf yaada keessaniin caqasaatii abdii jiraataadha Waaqayyo. Abdii Ameen. jiraataadhati kan haala dhufee darbuun gogee bifa hin buufne hirkoof gaachana sirrii si dadhabeera jettee kan nama jalaan kufne. Ulfina maqaa keetiin kan galaana gogsitee kattaawwan dadayyaaftu. Tulluu galagalchitee lafa onaa keessaati kan burqaan banne baaftu. Waaqa amanamaadhaati namni kee qabu du'een badu jiraata. Kan humna fixee ciisu yoo olma dhagaa keessatti soora harka keerraa nyaata. Ameen. Seetaa fideessaa suphaa dhaloota abdii fixee dhufaaf of kaadhimmatu. Hin jiru waaqni akka kee qarqara du'aa irratti dafee namaaf birmatu. Hallelujah. Duumfamee baramusi takka aangoon seexanaa ciqilee kee micciiru. Iyyaaf falmii namootaan karoorri kee walla'ee tarkaanfii kee hin jijjiiru. Alfaaf Ameen. omeegaan si'i kan aangoo du'aa cabsee ol ba'e gararraatti. Haalaaf yeroo dabarsee Hallelujah. qofaan dhaabbatee hafu lakkoofsa baraalatti. Ameen. Sirriidha bulchiinsi kee sirratti argameen beeku shaakalli mudaaf doofaa. Bidiruu jaalala isaatti uumama hundumaa baatee kan geggeessu si qofa. Godeessa bifan tolle kan fuulli isaan qajeelle simbookeen bareechita. Goobuu boquun jallatti Ameen. kan Hallelujah. dhiibdee qajeelchita. Gatamaa bakkee keessaa ayyaana keetu biftee ulfina keetiif dhaabda. Ta'ii jecha kee tokkoon waaqaaf lafa kan uumte ati qixxee maalii qabdaa? Utuu cabbiin harca'uu bakakkaa bu'u gidduuyyuu namni kee nagaa rafa. Beelaan maataa keessatti namni kee quufee bula nyaatee eebbarraa hafa. Hojiin ati hojjettu hundumatu sirriidha komiin tokko illee hin jiru. Si duwwaadha jabaani kan jecha arraba isaatiin galaana addaan hiru. Muddama du'aa keessatti gaafan abdii koo fixee takkaan muddama du'aa keessatti gaafan abdii koo fixuyyuu takkaan na biraan baata. Qixa hundumtuu nagattee aan siif jira jettee haadhaaf abbaanaaf taata. Utuun afaan qabadhees jayyuu maqaa keef sarda jechoota afaan kooti. Dhuguma yoon dubbadhe eenyu kanatti gargaarte dhamaatii akka kootti. Dhiibuu gatame keessaa iyyata koo dhageessee kan samiirraa naaf dhufte. Qixattiin dhibeef rakkoon jireenya kootti cobu badhu harka keetiin cufte. Abdiin atti muranni harkiftee na fiddeetta daangaa du'aa garasii. Kunumtuu ga'uu dinnaan jaalala abbummaa keetiin na tiksitaam har'asi. Jireenyaaf abdii fixee utuun du'aaf of wareeguu holqa dhagaatti galee tuullaan dhiphinaaf yaaddoo kan mataa na naannessee usiin narraa galagalee. Barbaacha koof dhamaatee muummee meeqa naannoftee dugudee qaxxaamurte. Morma koo sana hudhe guduunfaa funyoo du'aa harka keenyarraa murte. Abdii jiraataadhati. Gaafa addunyaan birmatti oduu du'aan dhaanamee onneen dhaachaa bulu. Yaaddoo keenya xaxannee godoo kee jala seenna si kan malanuuf malu. Utuu samiin tarsa'ee dacheen kun raafameeyyuu waan tokkoon isaan hin dinqu. Namni abdiin si eeggatu rakkoodhaan waxalamee waan nyaatee bulu hin dhabu. Nuuf ta'uu dide jennee daandii keerraa jallannee hin deemnu karaa dalgaa. Suuqa rakkinaa keessaa si tofan nama baasa namarraa buusee golgaa. Sirriidha waaqummaan kee hundumaaf ta'ee jiraam seerri bulchiinsa keetii. Ulaagaa jallinaatiin adda naman qoqqooddatti kaaniin gattees bakkeetti. Qabanneerra kakuu kee isa galaana gogsee laga nama ceesisu erga taane dhuunfaa kee iyyaar koon dhaabbatu iyyuu booddeetti nun deebisu karaa keenyu iyyuu hin cufu ni deemsifta nama kee haalota mijeessitee daandii haaraa tolchitam dhangagga'aa jireenyaas harka kee mi'eessite. Abdii jiraataadhati kan dhaloonni jiraachuuf ija isaarra keewwattu dawaa amansiisaan si'i dhibee addunyaa gooluuf kan hiika sirrii laatu. Qajeelfamni kee addaa. Dhugaa afaanni miliqee kan tooratti deebisu ogeessa sirriidhati kan madaa dhiigu qorsee caba lafees fayyisu. Rakkisaa yaaddoo addunyaa al takkaan kan deebisu gaaffii bara lakkaa'e furtuun jireenyaa si'i kan dhaloonni eegaa jiru balbala dura taa'e. Abdii dhume haaressee seenaa awwaalame kaasee inni jireenya laatu kattaa amanamaadhati kan haalli san jijjiirre abdii baraan jiraatu.
tortoree baduuf jira akka baala shonkoraa akka daraaraa arbuu galaa lubbuun hin ta'u wanti lafarraa argamu kun dhumni isaas lafan darbu amanadhaa Yesuusiin galaa du'a garasii guduunfaa lubbuu keenyaa wanti lafarraan darba jireenya bara baraa waaqarraa qabna beenya godoosaa jala seennee isattiin baraaramne xiyya diinaaf darbannaa gaachanaaf hirkoo jabaa abdii jiraataa qabna nuti kan nuuf ta'e dahannaa isatti gataa dhiisaa xoofoo dhiphinaaf rakkoo sammuu keessa naannessu danda'aadha Waaqayyo gaafanni samii dhufe omtinuu san daangessu abdii jiraataan isaa eebbifamaa. Maro Waaqayyo